Yooyyaa hordoftoota koo akkam jirtu an obboleessa keessan Keemboon Abrahaam kun YouTube chaanalii koo haaraa KB Tube jedhudha. YouTube koo kana subscribe, like, share gochuun akka na tumsitan kabajaanan isin gaafadha. Guyyaa har'aas seenaa gabaabaa isin irraa waa hubachuu dandeessan qabadhee isiniif dhiyaadheera. Aga xumuraatti akka na caqastan kabajaan isin haffeereera. Gaaf tokko Profeesarri barattoota yuunivarsiitii barsiisuun afuuffee barattoota daree keessa jiran hundaatti hire. Sana booda barattooti hundumtuu afuuffee tokko tokko fudhatanii afuufuudhaan qilleensa akka itti guutan ajaje. Erga barattooti hunduu afuufanii booda maqaa isaanii irratti barreeffatanii daree sana keessatti akka gadi dhiisan itti hime. Hunduu maqaa irratti barreeffatanii gadi dhiisan. Afuuffeen qilleensaan guutamtee wal keessa makamtee daree sana keessa guutte. Sana booda barsiisichi afuuffee wal keessa makamte sana keessa kan maqaa isaanii qabu barataan hunduu barbaadee akka argatuuf daqiiqaa 5 kenneef. Barataan hunduu wal keessa fiigee afuuffee maqaa isaa qabu utuu barbaadu afuuffee hundasaa dhoosanii fixan. Achumaan daqiiqaan isaaniif kennamte ni dhumte. Ammas barsiisichi afuuffee haaraa hunda isaanii firee afuufanii qilleensa itti guutuun akka maqaa isaanii irratti barreeffatanii gadi dhiisan abboome. Isaanis akkasuma godhan. Barsiisaan sun ammas daqiiqaa 5 kan biraa kenneefi barataan hundi afuuffee jalqaba harkaan qabee fudhatee akka dhaabbatu ajaje. Sana booda maqaa afuuffee sanarra jiru ilaalaa namni hunduu walii isaaf haa kennu jedheen. Barataan hunduu afuuffee tokko tokko fuudhee maqaa irratti barreeffamee jiru dubbisuun waliif kenne. Akkasitti utuu afuuffeen tokko hin dhohin namni hundi daqiiqaa 5 keessatti afuuffee maqaa isaa qabu argate jechuudha. Sana booda barsiisichi akkas jedhe, afuuffeen kun gammachuu bakka bu'a. Namni hunduu gammachuu ofii isaatii qofa barbaada yoo ta'e utuu gammachuu hin argatiin hafa. Utuu gammachuu keenya barbaannu gammachuu nama biraa balleessina. Namni biraas kan keenya balleessa. Garuu yoo gammachuu nama biraaf kan dhimminu ta'e salphaatti gammachuu argachuu dandeenya jechuun barattoota sanaaf ergaa jabaa dabarse.